بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. دعوتوتا في هردفتوني الرا شيخ علي موسى توجين مكتبة خي خيسة جرة مكتبنا خي قفودون تي وجمع قبنا شينيغا شيخ كتاب الرئيس هاسو بيخو علم الرئيس هاسو بيخو. Maktabni kun haarayaa haasonnis babbareedaa gaarii maktabnis haarayaa waan ta'eef har'a sheekha akkuma tasaa walitti dhufnee yaada asirratti kennuuf yaada akka tolutti abbaa akka isaa guurate akkuma jensen haasonni isaa Baharaa Ibnu Qayyim Zabanaati as jiraa har'a sheekha baga nagaan dhuftan siin jenna. Baga waliinuu. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah. Baga nagaan dhufte ahlan wa sahlan wa marhaban bikum hedduu si gammannaa. Maktaba kana keessatti dhuftee nu ziyaaruu wajji wal qabate maktaba kanarraayis haasa'uu kana feena. Waa'een kitaaba maal fakkaata? Maktabni hoo islaamaaf maali? Bareeda. Xullaabi ilmiitiif maali? Ilmaaniif hoo maali? Dhalootaa maali maktabni? Kitaabni kun maali? Kitaabni kun amma kiyya qofaa miti beekan akka tokkotti kitaabni ka addunyaati. Kitaabni ka dhalootaati. Dhuunfaadhaa miti. Xullaabi ilmi irraa barata. Kanaaf atuu maktaba muxaaloo deemtu na fakkaatti hoggolsentu. Kanaaf mee akkam jettee ibsuu dandeessi maktaba kana? Waa'ee maktabaa. Waan gaariidha. Alhamdulillah. Salaatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd. Akkuma sheeyni kiyya Shee Abdallaa Shee Ibrahim abbaan Khaalid akkuma haasa'u keessatti ammaa eegalan sheeyni kun sheeka kiyya irraa hin qara'ee Bulughul Maraam Jimmatti Shee Abdallaa irratti hin qara'ee qaraa'isu jiranii fajazaahullahu khayran galata gaarii rabbi haa kafaluufiin ja'a. Waan kitaabaatii fi kana ilaalchisee immoo sheeni kiyya naa fi isiniif waan gaarii dhagaafatee gaafii bareechaniiti karaadhaan fidan. Kanarraa kitaabni kun maal ja'aa maal ilaallata faayidaan isaa maali jechuuf darasootaa fi warreen gargaarsa kana waliin ta'anis warreen kana dalaguu foormii tana bareechuudhaaf laffaatii tana bareechanis asumaanuu jazaa gaarii rabbi haa kafaluuf jechaa gara gaafii sheeni keenya naa fi isiniif kennetti hogguu waliin as deebinu kitaabni miiraasa jaama dhaalmaya. Kamaa yaquulu Ibnul Qayyim rahimahullah kitaabni as keessa jira gaammayi amma akkanumatti haasawa. Miftaahu daari sa'aada darajaa ilmiidhaa 80 wayi dubbateeti keessa kitaabni jee sheeka barsiisaa sinifannee je sa'aatii abbaan barbaadetti halkan sa'aa 8ttis guyyaa keessaa yoo abbummaan mirqaan of gurkate meeshaa amma rabbiin harka Shee Abdallaa irraa nuu fide kana abbaan mirqaana qabu yeroo seenetti sheeka waa takka naman gaafanne ka naman ifanne mistira waan sitti himes kasi jalaan himne je. Akkuma taa'e inni si adda banee laala. Naan laala waan nan keessatti harkisan. Hangaan ani himutti waan nan isa irraa harkisan na jalaan himu je. Dura gizee walitti dhufne sa'aatii nan barbaade nan ifatu je. Waanin irraa qabadhe kana hangaan ani himun na jalaan himu je. Ni himaadha. Ibnul Qayyim kana jaa Ibnul Qayyim reefu sheeni kiyya faarsu sanii kana jaa. Kun sanirraa jedhama sadaqaa jaariyaadha ammas. Kheyri umrirraa kaan kaanitti dabru. Kitaabni kun ilmiin warra duraarraa hoggaa dhaalamtu dhaalmaya isaa keessatti tokko qomatti haffazamee dhaalama. Tokko irra katabamee dhaalama. Kashartii hadiisa sayaa keessatti dabxiin meeqa janiin san gartee amma gaa sheeka biraan jira. Dabxii sadiriitii fi kitaabaadhaa hoggaa jiran san ilmiin karaan irratti haffazamee dhufu kana. Qur'aanni mahfuuzun fi suxuuri maktuubun fi suduur hoggaa jiran fi suduuri alladhiina uutul ilma tahaadhaa warra boodaatiif dabruudhaaf katabamuu isaati. Sadaqaa jaariyaadha dabarsuu jaama. Kheyrii umrii qabdu janiin kanamma. Aalamaaf hundaaf akka warri allafu dura gizee allafu isaan hundaa dabarsuu irratti allafan san waan kana keessatti sababaa ta'uudha jaama. Waanzir ashiiratakal aqrabiin irra dhihoon namni an ammas waan kana keessa faayidaarra oolchuu, namni an tarbiyaa bareechuu, ijoollee tana akka dhaalan godhuu. Hiyo kitaabaan isin dhaame bara irraa haasoo jiranii geessaniif. Kitaabni kun Khaalidii fi Huzeefaa. Khaalidii fi Huzeefaa. Kitaabni kun isiniif tahaa. Na dhageessaniif? Kana dhiirti. Kitaabni kun isiniif taha. Sharciidha sheeyni keenya ajaja rabbi godhe. Isin quban qabdanii guyyaa tokko kophatti waan naan jette sharii muslim kana sheekha walloo kanarratti. Ayyee. Kitaabni kun bar argamuun isaa nuufis ta'ee ilmaaniifis tahaa jette. Hangammaatti hin irraanfatamne kitaabni sun san booda bitame gaarii dalaguu keetirraa kanuma. Maashaallah. Wallaahin jedhe san booda bitame. Guyyaa ati kana jette kana booda bitame. Na qofaame edaanuu nama na boodaatiifis ni tahaadhaan achumarraa korroje. Na qofaame ijoollee narraa dhalattuufis ni tahaa. Akkasuma ilmiin tiyyaa anaaf akka ilmiin hin irraanfatamne mee ja'aniiti Bukhaarii gaafatanii jedha. Muxaalaa ilmiin itti sabattu gizee hunda kitaaba laaluu heddummeessu, saahiba kitaabaa ta'uu, saahiba kitaabaa ta'uudhaaf kitaabni akkatti argamuudha qaba laal. Min baabil laazimii wal malzuum abbaan gizee qophaa'e ooyiruun inni dalagu jiraatu qabdi kunoo akkana jedhama. Kun ni himaadha wallaahi akka gaariitti warra kanan lafee darasootaa fi warra isaanii wajji jirus walumaanuu warra harka keessaa qabu wajji. Hunda isaaniitiinuu isaanirraa akka nama isaanitti dalagee if godhuu barbaada bar dalagaa waan guddoo dalagaa guddoo guutti dhufanis numa akkeessanii. Akkasii. Akka nama isaanii wajji tahee barbaaduudhaan isaanirraa bakka bu'ee galatoomaa jazaakumullahu khayraniin ja'a warra maktabaa tana bareeche, warra muka sibiila kana dalage, ka maallaqaatii fi ka karoorsee fi hunda nama harka keessaa qabuutiin waan silaasi tahee maal gootaa ja'anii si ta'u kan gootaa jedhanii gaafiin jirti. Silaasi tahee maal goota waan jedhan. Aboo akkumaan an silaa odoo akkana gootanii ji'u gootanii. Hayni alhaqqu lissaabiqi kan yaansan hayni abbaa ifiin beekee dalagee fi tahaadha. Warra akka beekee dalagee ogummaa kanaa faxinummaa uumamaatii fi warra eegasii faxinummaa irra qaree faayidaa tana rabbi qoodeef galanni hajara saniiti sadarkaan jazaa rabbi isinii haa kafaluun jaan irra deebi'ee. Maashaallah. Faayidaan kitaabaa egaa ilmiin akkan irraanfatamne godhuudha. Qur'aana katabaadhaa khaliifaan gaafa kaan saabaadhaa sun wanni irra jee warri qur'aana hafaze kun dhumuu heddummaannaani akka ilmiin dabartu kitaaba rabbii tiisu ja'amaa katabuun kun qur'aanni katabamu qabaan asirra godhame. Gaafa yamaamaa irratti warri haafistoonni heddummaatee dhumnaani Ayyee. qur'aanni kun akka namaaf booda hafu achi jala maaltu jira? Qur'aanaa fi ilmii katabuun zabana namni ilmi yaadu mirqaana qabu yoo xiqqaates warra booda ilmiidhatti mirqaana qabu boodarra dhufaa zabana arri mirqaan yoo dhabame boruu argama. Ayyee. Saniinillee eeguudha ja'amaa. Waanju warra boodaatiif katabamuu qaba. Akka sayya Bukaariidhaa sababa irra katabsiisan Bukaarii gama kaaniin ilmii laaffisu jaama. Gama kaaniin warra boodaatii dabarsuu jaama. Gama kaaniin diin rabbiitii nasihaa yaaduu jaama. Fadaa'illi ilmiidhaa wanni laala kitaabaa wanni laalamuun fadaa'ila ilmii wahyiin isa keessa jirtu sanii ni laalama. Wanni tokko waan itti isnaada godhameeni qaalomminni meeshaadha waan isiin itti irkatteetu isii himaa. Akka Ibnu Taymiyaa fi Ibnul Qayyim jedhan caalmaya kitaabaa maaltu hima? Ilmiidha. Diin kanaati. Caalmaya diin eeguun qabu. Baaba laazima waan inni fireessu saniini kitaaba dubbanna. Wanni inni fireessu diin rabbii eegu. Rabbiitu ittiin gabbarama. Rabbi irra nama qaceelcha. Waan inni irra nama qaceelchutu hunda caala. Kitaabni kun hunda caala jechuudha. Waa hunda caala jechuudha. Waa hunda caala. Akka rabbiin hunda caalutti. Bakka inni itti na qaceelchu saniitu waa hunda caala, wahuma caalu hunda caala. Innahu Allahu ta'ala rabbumaa hunda caala'ee fi sifaatihi wa fi dhaatihi wa fi maa cindahu. Maa cindakum yanfadu wa maa indallaahi baaq jennaani addunyaa qofa odoon tahin akka gabrichi gara rabbitti ciccitee darajaa rabbitti ciccituun qabdu ta harkatu saniin maa indallaahi baaqi maa kana aadaa ta umuumaa godheeti. Kana hundumaaf tahaa jee kheyrii duniyaa akhiraa qofa odoon tahin jannata keessatti ridaa rabbiitu jaalala rabbiitu akhiraa qananii jannataa nama irraanfachiisa jeeti. Wanni rabbi malee jiru hundi dhabama jeeti. Akka rabbi dhihaaturraa jaalala rabbii ta ittiin husna wa jamaalaa warri jannataa guyyaa rabbi arke ida'atu san. Isiin sun jannata irra caalteeti irraanfachiiftee jannata irra guyyaa san shooqii guyyaa sanii gaggaafatanii je. Wanni biroo dhabamee rabbiitu hunda caala. Akkuma rabbiin if dubbate rabbi dubbannaa ta humna teenyaa olii irra dhaabbannaa rabbumaa hunda caalaa wanni karaa rabbii nama qajeelchu meeshaa hunda caaltuu. Alhamdulillahi haasawa bareedaa kana rabbiin sheekha kiyyaa wajjin sababa kana waliinuu godhee adeemsa akkanaarra dhufuu keessatti wallaahi shukran li rabbinaa tabaaraka wa ta'aalaa galata rabbiiti kitaabni caalmaya akkasii qaba. Yadulluni ala Allaahi wanni kitaaba kana darajaa godhe. Rabbi irra na qajeelchuu isaatiin rabbiin inni irra na qajeelchu hunda caala kitaabni kun hunda caale. Allahu akbar. Allahu akbar. Falillaa alhamdu. Alhamdulillah. Akkasitti gaa haasawni kanaa bal'aadha. Waan dhugaatii miti. Ammaaf. Sheekaan na bira jira. Ni gaa. Kitaabni sheekha akkuma ta'etti. Kitaabni dura rabbi wajji wal si barsiisa. Shukran. Haadha abbaa wajji wal si barsiisa. Islaama wajji wal si barsiisa. Nama kaafiraa akka ati gartee egaa amantaa islaaminaa kanatti as yaamtu si godha. Waa hundaa isa keessa jira. Jireenya addunyaatii fi akkatti gartee egaa diinagdee carraaqqatan. Kitaabni naannoo waa akhiraa qofa dubbataaf ta'a bara. Akkatti diinagdee carraaqqattu akka haraam irraa itti ifeeytu. Shirki irraa akkatti ifeeytu. Akhlaaqa kee akkatti tolfattu wanni hundi as keessa jira. Wanni hundi as keessa jira akkuma ati haasoytu. Rabbi wajji wal si barsiisuu akka haadha abbaatti kaddamtu akka warraa wajji jiraatu. Bara kitaabni kun hogguu irraa haasoyne akkamitti namni fuudhaa. Haqa haaliqaatii fi haqa Haqa haaliqaa haqa makluuqaa hunda akkamitti bultii ijaaraa akkamitti haadha manaa ta'uu jira akkamitti ilmaan guddifata. Kitaabni waan hedduu takka of keessaa qaba. Amna addunyaa akhiraa bareechaa jechuudha. Bareechaa jechuudha. Kana gaa hogguu kana jennu kitaabni warri kaayees kitaaba kana kaayee laffee kan duraatis waa dubbii laafuu miti. Sawaaba guddaa qaba jechuudha. Warri kitaaba kana tokko tokkotti bitee aalimaa kennuus. Asumaanuu bar kitaaba kana nama hedduu harka keessaa qabaachuu danda'a. Nama adda addaa habite biyyoota adda addaa irraa kitaaba kana tokko taa'uus ma bitu. Oduma kitaaba kana tokko tokko odoo wali guurruuti. As ga'e nama harka keessaa qabu jira. Sanilleen haa galatamu jenna. Warri kitaaba kana kaaye shurraayini gurguddaanis Firdoos Rabbi haa kennuuf jenna. Warra addunyaa irraa gale kun. Kunis waan guddaa. Arra ni'imaa Rabbi irraa haasa'u waan guddaa. Wa ammaa bini'imati rabbika fahaddis jedha. Kanaaf warri daraaddaree akkuma ta'etti. Sibiila kana keessa harka qabus. Bara waa hedduu as keessa jira. Kitaabni kun tolee darajaa isaa irra haa taa'u jedhanii asirra kaa'anii mire. Kan kursii tanallee nama harka keessaa qaba. Kitaaba asirra kaa'atanii akka laalan. Amma laa wanni kun hogguu akka taa'e karaa tokkoon ijaafis bareedina protokoola waan jedhan sana. Kitaabni rabbi akkatti waan kana taa'uun waan guddaa. Warra kana gartee egaa harka keessaa qabus. Yaadaa muraada warra dhaammatee jira. Sanis yaadaa muraada rabbi haa guutuuf du'aa nurraatti goote jechuun jirtu waan sirriiti. Kitaabni kun akka tolaa asiinis humban ammaas. Ni guutama. Dhiiroo eenyu guutamunis Inshaallah. abba eeggata. Warra amma kana hogguu arge. Warri kana arge. Ha kanaana qabdu. Mee banaa kanatti as qabe akkatti jira gamana. Akkana as godhi ilaala. Akkana as godhi mee gamana. Akkana kottu. Akkana kottu irra deebisa. Amma kunis cinaa waan tolu wanni kun laabireeriidha. Xullaaba ilmi dhufee asitti waa laala. Hogguu katti ijaafillee tolu beeku kaameeraa wanni gurbaan reefu irraa achi deebise. Bana taa waan ta'eef. Boolla tanaas abbaa guutu. Rabbitti haa fiduu jenna asumaanuu. Hagana asitti kitaaba guutus du'aa itti gootu. Inshallah. Ha xarabeezaa kana qopheesses. Ha kursii kana qopheesses. Ha sibiila kana qopheesses. Ha kitaaba kana tokko tokkoon xiqqoo tokkoon odoo bituu asiin geesse. Kana hunda itti tuftaa mataa walii qabii jechuu barbaadeeti. Akkasi akkuma isheen kiyya jee. Warra kitaaba allafee fi warra bitee fi warra akka karoorsee bareechee akkasuma ka umrii tana umrii isaa kitaaba kanaa kenne qaraa'isuu fi xaala'uudhaanis akka shee keenya kana hundaa'uu Rabbi haa milkeessu, niyaa isaanii Rabbi haa guutuuf. Aamin aamin aamin. Qalbii sheekaa das godhuudhaan qalbii teenyaas ta muslimtootaatis das godhanii warra waan qooda harkaterraa das jee Rabbi isaan haa godhu. Aamin aamin aamin. Waan odoo harkatanii fedhan Rabbi haa godhuuf. Aamin aamin. Laal namuu karoora qabaa. Akkasii karoora qaba. Xiyyeeffannaa isaanii san. Warra kana dalage. Warra kana dalage ka bite. Ka erge. Ka erge. Kanaas yoo Rabbi jee warra na guutaa ju'u taa'u. Kana. Warra gaafachi baate bakka kitaabaa si geesse bayaana Rabbi haa godhuuf akka. Akkasii. Ni beeka. Akka isheen bayaan fa'a. Wachirraa as laatee as guute. Achirraa laalee as Waa guute. makka taa'ee as guute. Waa namaan erge. Ergee. Insha Allahu ta'ala. Ni guutama kunis. Bayaaniif isa. Bayaanii. Akkasitti hundinuu warra waan niyatan niyaa kaayoodha. Odoo Rabbi kana naa ta'een fedhaa waan ja'an odoo isaanii godhee fedha Rabbi isaanii haa godhu. Aamin aamin aamin. Ka dhiiraa dhalaatti Rabbi haa godhu. Aamin. Hundi warra yaada kheyriidhaa qabu hamilee gaarii qabu hunda hamilee isaanii Rabbi bakkaan haa ga'u. Aamin. Ta duraan duraa as keessa harka qabaatuun tasaanii guutuudha. Dubbiin niyaadha. Ayyee. Akkasi gaa du'aayii kadhatuunis gaduma jabeessiti. Akkasi. Gaafa as seenani tasaanii tolte Rabbi isaan agarsiisa. Aamin aamin. Gaafa itti niyatan dhumte. Asumaanuu? Hayyee. Laal karoora maktaba kanaa bifa inni dizaayina kana. Haadha Khaalidii uume. Haya boo. Akka tolchuu qabnaa sibiila kanaan hidhuu qabnaa waan kana. Haya. Bifa Mee kam kanaan. goonaan jedhan hunda. Maktaba duraaniitis gaafaan hajji jiru na duubaa tolchite. Mana kanallee xullaaba ilmiitii wajjin nadaajii makiinaan nadaajii malee hin deemu beeku. Guuza duubaa nadaajii odoo warri magaalaa hedduu namatti hin dirmatu beekati. Guuza Shaakala heddummaata waan ta'eef. Heddummaata waan ta'eef. Hojjaa tokko sii dhaabne jechuudha odoo hin jiraatinitti darasaa tanaa nadaajii taatee halkan leelii hojjaatti dhaabuudhaan. Hanga darasaa mirqaantee takbiirtaa malee mana kana gartee odoo jaaran asiin gaanitti jala buutee amma immoo dizaayinni isaa akkana ta'uu qabaa jettee xullaaba sanii fi haadha Khaalidillee asumaan. Khaalidii fi Huzeefaa fi ijoollee jirtus itti tufee achiin irraa buune irraa buune. Khaalidii fi Huzeefaan asiin kottaa asin. Kottaa boo. Kottu. Hikmaanis. Kottaa laala asiin laala akkatti. As kottu as kottaa dhaabbadhaa jiin deemi yaan. As keessa maaltu jira gaa? Haasawa bareedaa fi yaada gaarii isinirraa dhaga'uun kun naafis gammachuudha. Warra dhaga'uufis gammachuu jeetii yaada. Maal kaju? Ilmaanii fi haadha manaarraa dararamuudhaatu yeroo dabree qaba. Karoora diinitti waan rarra'u hayyee qaceelfama waan silaa isheen kitaabarra baree beeka. Qalbii irratti fixra hidaayaa qaceelloodhaa san Rabbiin irra uumuudhaan tolli diin akkana ta'uu qabaa. Meeshaa bareedduu bareechitu ta'uu haadha Khaalid maqaanis barbareedinaa beekan. Akkasii. Akkasumas. Onoo beektaa biratti. Ayyee. Jamiila jechuun barbareedduu jechuudha. Akkasii kunoo. Ismu waafaqa al-musammaa. Ayyee. Maqaa abbaadhaan wal gale. Ayyee. Darajaa bareedduu fi karoora bareedaa waa tolchuu keessatti kanaa fi kanaa taligaa kanatti jechuu isinirraa dhaga'uu kana akka gaarittiin irraa gammadee bagaan akkana dhagee akka biroo dhaga'uurra akka dhagaamuu qabu bagaan dhagee alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Maktabni kun akka bareedu manni kun akka bareedu darasootaa wajjin. Ayyee. Darasootaas mirqaana itti nayitee isin sheeka duubaa kana karoorsu isii numa fakkaata. Ammoo Rabbiin waa hunda bareechaa. Isii fi bareedina kanaatis baga Rabbi waliin fiti. Aamin aamin aamin. Wallaahi Aamin. wallaahi ahlifu billah. Aamin. Aamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Haasawa haasawaa nurraa gammannuunis baga Rabbi waliin nu fideen jaa. Aamin aamin aamin. Akkasi gaa isinis akka karoora shayni sheekiyyaa reefu na dhageessanii yoo. Akka aalima ta'an. Akka aalima taatan kitaaba kana gaafaan isinit dhaame qubaan qaba ni yaadadha isinis ni yaadattanii kitaabni kun keessani reefu gizeen haasa'u isintu dhaaluu ta'a yoo Rabbi jee inshaallah. Isintu dhaalaami? Isintu dhaalaami? Akkana laal. Hayyeega. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Rabbi haa milkeessu. Amiin. Ilmaan dii rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra dhaalu ka dhaalchisu rabbi isin haa godhu. Amiin. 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 Warra dhaalu ka dhaalchisu rabbi isin haa godhu. Amiin. Rabbummaan nama godhu sun isin haa godhu. Amiin. Amiin. Rabbi nama godhuu danda'u sun isin haa godhu. Ka nama godhu sun isuma isin haa godhu. Amiin. Itti qabaa ni danda'a akka kun dandeettii tanaan ni wassafama rabbiin. Amiin. Amiin. Ni danda'a kanaan ni wassafama haqa rabbiitii dhugaadha. Amiin. ذو القوة المتين. آمين. ذو الفضل العظيم ذو موصوف به ربي كسيت إنني ربي هاقول. آمين. آمين. يا ربي يا الله. آمين. ربي هاقول. آمين. إسني إرد إيه بفمي. آمين. إسني بكتنا جه. آمين. ربي ولنواجرسيس. آمين. آمين. هذا خالد ربي عمل كيس. آمين. تديني الدنيا هذا ربي هاقول. آمين. قل في بيلماني ربي آخرنا. آمين. آمين. Darasoota sheeka keenya Amiin. warreen faxinummaa qaban Amiin. warreen qooda gaarii rabbiin qoodeef ala jiruu fi biyya tana jiru آمين. آمين. hunda isaanii آمين. ka majlisa jiran Amiin. rabbi isaan haa milkeessu. آمين. آمين. Rabbi haa milkeessu. آمين. Warra ogummaa as keessaa qabu rabbi haa milkeessu. آمين. Ka qabeenya keessaa qabu rabbi haa milkeessu. آمين. Rabbiin danda'aadha isa abdanna. آمين. Nu haa agarsiisu du'aa guyyaa akkasii jenna. آمين. Allahumma salli ala محمد Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. بارك الله فيك. Alhamdulillah. أول الله Alhamdulillah. Alhamdulillah. مبروك يا برغيس. Alhamdulillah. أتي المانك يا آمين آمين الحمد لله. مفتوتة دكتورة سابر. آمين آمين آمين. سامر كيس. آمين. سابر كيس. آمين. بارك الله فيك. آمين آمين. Hayyee egaa hangana jennee egaa sheekaan galatoomi jenna. Waa hundaa'uu irraa haasee isheen akka barbaachisutti haasee du'aayis godhee jira du'aayis sheekaas rabbi nu haa qeebalu. Sheekaas asuma yaada muraada rabbi si haa guutu sheekaa. آمين آمين. Ilmaan keetiis xiyyaas ilmaan biyyaatiis hunda rabbi caalima haa godhu. آمين آمين. Ilmaan biyyattii kanallee rabbi haa barakeessu. آمين. Ummata keenyallee diinii rabbi haa badhaasu. Riskii bira haa guutu ilmi bira haa guutu. Akkasumatti egaa haadha Khaalidiif kadhatte atiis haadha mana keetillee rabbi haa milkeessu. آمين آمين آمين. Akkuma haadha Khaalidii kadhatte san kan Amiin. haadha manaa haadha ejjetu isaati manaa. Haadha Faaxumaa. Haadha Faaxumaati akkana kunoo Faaxumaati rabbi haa milkeessu. Ilmaan hunda rabbi haa milkeessu. Asumaanuu galatoomii siin jenna baga irraa haasoyteesi. Baarakallahu fiik. Assalaamu Khayri alaikum. rabbi wal garee. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.